Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan keenya bakka jirtan maratti isin qaqqabu jecha ifaa bitirra yeroo itti oduu odeeffannoo isinitti himnurra geenyeeti kan nuti jirru oduu odeeffannoo keenya isinitti himuun kan isin faana turru Allali Saalamuuti waa'illee koo ammoo boruu mashii akka gama ogummaa kaameraaf teeknikaatiin ammoo walii arbadhaasaa kan nu faana jirudha haga xumuraa sagantaa keenyaatti nu faana ta'an afeerraa keenya. Egaa boruu oduu odeeffannoo keenya dhimmoota waqtaa irratti daawwattoota keenya biraan ga'uuf qindeeffannee kan istiidiyoo seennedha. Egaa oduu odeeffannoo keenya akkuma guyyoota kaanii fi haaluma qabatamaa jirutuun akka biyya keessaarraa kan eegalluudha. Saniin kan na bira jiru dhimma hongee godinaalee Oromiyaa 8 keessa jiruutii fi haalli deeggarsi taasifamaatii jiru namoota hongeen miidhamanii fi bakkeewwan hongeen reebaman kana akkamiin qaqqabaatii jira komiin jiraattotaa maali mootummaan immoo gama kanaan maal gochuu qaba kan jedhu irratti yaadawwan jijjiiran kan waliin dubbannuu fi odeessaalee jiran kan daawwattoota keenya biraan geenyudha. Inni biraan ammoo malaamaltummaa ittisuuf gahee mootummaa qofa osoo hin taane gahee lammiilee hundaati jechuudhaan jilli koree hojii raawwachiiftuu waldaa dhaabbilee farra malaamaltummaa baha Afrikaa 22ffaan qopheessummaa magaalaa Finfinneetiin magaalaa Finfinneetti guyyoota lamaaf taa'amaati kan jiru. Kanneen lamaantu nama bira jira oduu odeeffannoo biyya keessaatiin kan si bira jiru lamaan kan biyya alaa yoo jiraatitti dabalii sanarraa dubban. Hayyee oduu odeeffannoo keenya akkuma ati jette dhimmoota waqtaa'oo ta'an qabannee dhiyaannee jirra. Aduma jennu har'i guyyaa jaalalleewwaniiti. Guyyaa jaalalleewwaniiti akka addunyaatti guraandhala 14 kun guyyaa jaalalleewwan dhimmoota jaalala irratti haasa'uun waliin dabarsan keessaa guyyaota waggaa akka 350 ol ta'an 60 ol ta'an san keessa har'a akka guyyaa jaalalleewwaniitti kan laakkan waan ta'eef nuti illee daawwattoota keenyaan hordoftoota keenya warra ifabii bananii nu ilaalaa jiraniin warri jaalallee qaban guyyaa jaalalleewwanii gaarii jenneeni dhimmoota guyyaa jaalalaa kanaan ol qabatan waan muraasa irraa kaanyee dubbatuu dandeenya. Gama kaaniin immoo gara oduu biyya alaarraa arganneetiin yoo itti keeyanne dhimmi Yuukireenii fi Raashiyaa kanaan dura odeeffamaa ture amma gara waldhabdeetti deemisaa afaan gubbaa ga'ee jira. Jechoonni walitti dabarfamaa turan amma gara hamtuutti malee sodaan biyyoota addunyaa daraan dabalee jira. Imbaasonni magaalaa guddittii biyyattii Kiyaavil keessatti argaman kan Yuukireen jechuudha. Gara godaanuutti fuulleeffatanii jiru. Moskoon waraanasii haalumaan gara daangaa Yuukireenitti siqsaa akka jirtuu fi waraanni kun hatattamaan eegaluu danda'a akka jedhu sodaan guddaan xiinxaltoota biraa ka'aa jira. Isaallee irraa akka dubbannu ta'a. Irra jireessaan akkuma kaanyee ture dhimma Oromiyaa keessa irratti xiyyeeffannee kaasofnu ta'a jechuudha. Hayyee daawwattoota keenya dhimmootiin irratti dubbannu kanneen amma arfan kaasnedha. Kanarraa kan dubbannuu fi odeessaalee jiran kan isin biraan geenyu ta'a haga xumuraatti nu faana ta'an affeerraa keenya. Meeqa boru keessoo Oromiyaatii fi akkasuma Finfinnee keessatti walgahii taa'amaatii jiru gaa Finfinneen handhuura Oromiyaati. Oromiyaa keessatti walitti qabneeti kan dubbannu. Gama malaamaltummaatiin immoo Oromiyaan maalirra jirtu kan jedhu irratti fuulleeffannee kanarraa jalqabnuti. San immoo gara hongeetti haa deemnu. Egaa malaamaltummaa ittisuuf gahee mootummaa qofa osoo hin taane gahee lammiilee hundaati kan jedhamu. Walgahiin koree hojii raawwachiiftuu waldaa dhaabbilee farra malaamaltummaa baha Afrikaa jechuudha. Yeroo 22ffaatiif geggeeffamaati kan inni jiru. Yeroo 21 kanaan dura geggeeffamaa turuu isaati kan gabaasni kun himu. Walgahii koree hojii raawwachiiftuu komishinii farra malaamaltummaa kana waggoota yookaan marsaawwan 21 geggeessan keessatti akka Afrikaatti yookaan immoo akka biyya keenyaatti malaamaltummaan hagam irratti kan jedhu irraa dubbachuun kan nurra jiraatudha. Sababni isaa jilli tokko walgahii tokko kan dhimma tokkoof wayita ta'u yeroo 21 fite amma yeroo 22ffaadha kan isaan walgahuutti jiranii haga kanatti biyya keenya keessatti malaamaltummaan maal fakkaata haalli itti malaamaltummaan biyya kana keessatti damee isaa babal'ifataa jiru hagami mootummaan immoo akkamiin malaamaltummaan akka babal'atu gochaatii jira gama biraatiin immoo hanqinni gama bulchiinsaatiin jiru maal fakkaata namoonni malaamaltummaa irratti bobba'an immoo adabbiiwwan seeraatiin maluu fi hanqinni isaan gamasiin mul'ataa jiru maal fakkaata kan jedhu yaaddiiwwan garaagaraa komiiwwan garaagaraa ni jiraata sanirraallee kan dubbannudha. Gama biraatiin egaa magaalaa Finfinnee keessatti walgahiin kun kan marsaa 22ffaa kun taa'amaati kan inni jiru. Magaalaa Finfinnee keessatti malaamaltummaa maal fakkaataa kan jedhullee kan nama yaachisudha jechuudha. Gama biraatiin ammoo walgahiin guyyoota lamaaf turu kuni egaa biyyoota Afrikaa keessaa biyyoota kanneen akka Ugaandaa fa'aa akkasuma Rwaandaa, Sudaan Kibbaa fi Keeniyaa fa'aa kan hirmaachisedha. Keeniyaa keessatti malaamaltummaa maal fakkaataa kan jedhullee kan nama raajudha haalli itti
gama malaamaltummaatiin Keeniyaan hamatamtullee waan guddaadha. Sanarraa kaasee ammoo komishinira naamusaa fi farra malaamaltummaa naannolee Itoophiyaa keessa jiran hunda naannolee 10tu jiru. Naannolee kana keessatti kan hirmaachiseedha jechuudha komishineroota kana. Naannolee Itoophiyaa keessa jiran akka Oromiyaa, akka Sidaamaa, Amaaraa fi Tigraay kanneen akka Beenishaangul Gumuzii fi Somaalee fi Affaar keessatti ammoo haalli malaamaltummaan itti qabamaa jiru qabiinsi lammiileetiif gama sanaan godhamaa jiru maal fakkaata kan jedhullee yaaduma namoota hundaa keessa kan jirudha. Kanarraa bal'inaan kan irratti haasofnu ta'a jechuudha. Wanti irraa kaachee dhimma walgahii kanaan wal qabatee akkuma beekamu magaalaan Finfinnee buufata dippiloomaasii guddoo addunyaa sadarkaa sadaffaarraa keeyamtu keessaa isii tokko. Haa ta'utti garuu biyya buufata imbaasiiwwan gurguddoon keessa qubatanii jiran kan akkanuma immoo magaalaa dippiloomaasii guddoo warra akka Jeneevaa fatti aantee kalaqamtudha. Magaalaan Finfinnee magaalota gurguddoo biyya tanarra jiran Waashingtan DC faayyuu caalatti magaalaa teessuma dippiloomaatotaa gurguddoo ta'anii fi akkanuma immoo hariiroon biyyoota teessuma hariiroo biyyoota garaagaraa kan taatedha. Fakkeenyaaf inni dura gamtaa Afrikaati. Gamtaan Afrikaa asitti kan inni walgahii isaa godhatu yeroo 35ffaadhaaf miilanaalee reefuu torbaan dura walgahii kana godhatee bahee jira gamtaan Afrikaa. Yaa'iin isaa geggeeffamee ture. Haa ta'uti garuu walgahii saniin bu'aan argame maal kan jedhudha gaaffiin inni guddaan. Jarrinuma walgahanii waa walgahan kanaan garuu yeroo rakkoon furamu mul'ataa hin jiru. Hogganoonni Afrikaa yeroo 35 ol rakkoo Afrikaa irratti mari'atu walgahanii jiranii hagasii asuu rakkoo dachaan ta'e biyya kana keessatti itti fufinsaan biyyoota Afrikaa kana keessatti fufinsaan raawwatamee arginee jirra. Waa'ee komishinii koreen hojii raawwachiiftuu farra malaamaltummaa baha Afrikaa kan jedhu kun gabaasa miidiyaalee qofa irratti kan argamu malee maal hojjetaa ture kana dura kan jedhuuf gaaffii guddaa. Waa'ee dhimma malaamaltummaatiin wal qabate haga beennutti adda waa'ee kan bittinse mormii uummataatiin cinatti akka isaan hojjetanidha. Biyyattii keessatti guddatanidha. Keessaayyuu malaamaltummaan ifa baheeti kan inni calaqqisaa ture adda waa'ee keessatti walitti bu'iinsa adda waa'ee keessatti uumamee fi mormiin uummataa keessaayyuu barattoota Oromootiin adda waa'ee mudate akka rakkoo malaamaltummaa isaan keessa ture saniin akka addaan faca'an isaan godhee inni kun gara olii baqatee inni kun asitti hafee akka wal diganii maqaan isaaniiyyuu badee gara badhaadhinaatti akka jijjiiraman beekamaadha. Kanaan ol qabate waa'ee malaamaltummaatiin yoo kaafne jenne gara Oromiyaatti yoo dhufne jenne amma tanaayyuu rakkoon guddaan malaamaltummaan ol qabate Oromiyaa keessatti calaqqisaa jira mul'ataa jira. Gama Oromiyaatti osoo hin dhufiin dura keessattuu amma gama Oromiyaatti yoo dhufne dhibdeewwan garaagaraa kaasuu dandeenya. Keessattuu ammoo komishinii farra malaamaltummaa naannoo Oromiyaa baatii lama dura ibsa baaseeti ture. Naannoo Oromiyaa keessatti malaamaltummaan baay'ee ammaachuudhaan sadarkaa yaaddeessaa irra ga'uu isaa ibseeti kan inni ture. San dura garuu amma jilli biyyoota akka Ugaandaa, Ruwaandaa, Sudaan Kibbaa fi Keeniyaa fa'aa jennu kun Finfinneetti ta'anitti kan isaan jiran jila kana keessatti jechuudha. Keeniyaa keessatti poolisiin Keeniyaa malaamaltummaadhaan hedduu komatamuu iji miidiyaalee gurri miidiyaalee waan malaamaltummaa Keeniyaa keessa jiru yeroo hedduudha kan gabaasamu. Komiin hawaasa Keeniyaallee hedduu guddaadha. Keeniyaa keessatti ati waan tokko muraasa waan dalaguu feetu wayii yookaan waan guddaa wayii dabarfachuu waan tokko godhachuu barbaadde maallaquma xiqqoo laattee akka hojiirra oolfachuu dandeessuudha kan gabaafamu kan hamatamus Keeniyaan kanaan. Kanaan immoo yeroo dhaabbileen farra malaamaltummaa yookaan immoo koreen hojii raawwachiiftuu kun Keeniyaan keessa jirti jechuudha. Akkuma kana Itoophiyaan illee keessa jirti. Naannoleen Itoophiyaa keessa jiran immoo malaamaltummaadhaan hedduu komatamu naannoo Oromiyaa dabalatee jechuudha. Warreen kun wal ta'uudhaan biyyoota isaanii keessatti malaamaltummaan daran babal'atee dhiibbaa lammiilee irra geessisuutii fi warra ta'an dantaa barbaadan malaamaltummaadha kan malamalanii argachuu fedhaniif aanjessaa haala mijeessaa haalli itti deemamu jiru kana keessatti koreen hojii raawwachiistuu kun walgahii isaa marsaa 22ffaa kana irratti falli inni gara fuulduraatiif kaa'uu danda'uutii fi dhibdeewwan walgahii isaa kanaan dura turan irratti ka'aa ture fala argataniiru laata kan jedhu. Fakkeenyaaf Keeniyaan ni komatamti malaamaltummaadhaan. Biyya keenya keessattis komiin akkasii ni ka'a. Dhibdee kanaatiif falli kaa'amee jira waan jedhu gabaasni beekuun ni addeessu. Adabbiin kennu walgiin hanganaa gaggeeffame kan jedhama. Baay'ee wanni kun muuxannoowwan biyyoota ardiiwwan akka Awurooppaa fa'aa Ameerikaa farraa dhufan wanni akkanaa kun baha Afrikaa, lixa Afrikaa, kaaba Afrikaa jedhanii wanni gaggeeffamu
fakkeenyaaf igaadi amma ba'a Afrikaatti gaanfa Afrikaa keessatti dhaaba Afrikaa gamtaa Afrikaatiin jalatti rakkoowwan hawaasa dinagdee naannoo kanarratti xiyyeeffachuun hojjetu keessaa isa tokkodha. Igaad haga hundeeffame as yeroo tokko yeroo ministeerri muummee duraanii Itoophiyaa obbo Mallas Zeenaawii turanitti haga tokko sochiiwwan mul'isee ture igaad jechuudha. Eega san gabaasuma miidiyaaleetiif malee wanni igaad hojjete mul'anne waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffame irraa kaanee dubbachuu dandeenya. ECOWAS fudhachuu dandeenya. Fakkeenyaaf ECOWAS lixa Afrikaatti maaliin famaan keessa sadarkaa akkamii akka jiran Burkina Fasoon faan warri miseensa isaa ta'an sadarkaa akkamii keessa sadarkaan fonqolchi mootummaa gurguddaan irratti raawwatamee dhaabbileen akkanaa kun haa dhaabbatan malee gaafuma walgahii akka waa hojiirra jiranii as fuulla'u malee gaafa walgahii isaanii dirgoo isaanii fudhatanii magaalaa Finfinnee dhufanii magaalaa Finfinnee bashannanu doolaariin dhufti Itoophiyaadhaa fi magaalaa Finfinnee laga tokko doolaarii xiqqoo tokko argatti lakkoofsaanii sababni isaa as gaafa gara Finfinnee dhufanii maallaqa Itoophiyaa qabatee dhufu beesee addunyaa qabatee dhufa gaafa as dhufan immoo Itoophiyaa tokkoon fayyadamti magaalaa Finfinneetii faayidaa tokko jennee fudhatuu dandeenya. Garuu faayidaan jarri fidu hin jirtudha. Amma fakkeenyaaf koomishiniin farra malamaltummaa biyyoota ba'a Afrikaa ammadhaan kun biyyootumti amma dhufanii asii wal gaggeessaa jiran tunii fi keessa gaggeessaa jiran iyyuu biyya malamaltummaan caafii gubbaa geette jechuudha. Qaccee gubbaa jirti malamaltummaan biyyi tun yoo fudhatte keessayyuu naannoon Oromiyaa naannoon guddittiin qabeenya biyya tana qabattee jirtu waan gaggeeffamaa ture. Koomishiniin farra malamaltummaa Oromiyaa ibsa baatiiwwan muraasa dura baasee ati ammarraa tuttutte kanaani. Rakkoon malamaltummaa sadarkaa yaaddessaa ragee Oromiyaa keessaa hogganoonni mootummaa gadi ba'anii ifaan ifaa yeroo isaan dubbatan arginee jira. Miseensonni paarlamaa ta'an keessaa fakkeenyaaf Dr. Hangaasaa Ibrahim komiin isaan yeroo hedduu liivii seenanii ibsaa turan rakkoo malamaltummaan guddaan jiraatudha. Obbo Taayee Danda'aatiin ministeerri deetaan nagayaa jechuudha. Kan isaan dubbataa turan keessaa dhimma malamaltummaan wal qabate dhimmi simmintoo Oromiyaa keessatti hagam akka deemaa ture hagam akka hotti ta'ee deemaa ture rakkoon simmintoon wal qabatu rakkoon caatiitiif wal qabata ganni ka'aa ture amma illee sibiila wal qabatu gatiin simmintoo kan ol ka'a yookaan gadi buusu hidhati qaamoleen mootummaa kanaa walii wal qaban gama biraatti immoo waa'ee hidhamtoota fakkeenyaaf labsii yeroo muddamaatiin wal qabate namoonni hidhamaa turan beesee kaffalanii ifi bitanii manadhaa keessaa ba'aa turan gabaasa tokko yeroo tokko ilaalee ture BBC irratti labsiin yeroo muddamaa sababa gaafa abbuuti asii tuqamtee gara Finfinneetti tuqamtu kana atattamaa labsii yeroo atattamaa labsamee ture sanii namoonni hedduun hidhamaniiti kan isaan turan ministeerri muummee gadi ba'anii dubbatanii turan ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahimad rakkoon malamaltummaa namni ifi bitee fi gurguree daldala akka godhatanii turan jechuudha. Hanti godhanii abbootii qabeenyaa warra dhaloota Tigree ta'an hidhamaa akka turan ministeerri muummee ragaa baanii turan. Kun rakkoo malamaltummaa guddaa. Sun dhibdee Itoophiyaa keessa jirullee furuu akka hin dandeenye afaanuma isaaniitiin dubbatanii kan isaan turan. Gama Oromiyaatiin fudhanne fakkeenyaaf godina Gujii keessatti beesee fi bitee gatii hidhamtee ati waan bahuu dubbachuun dura hagam feetan jetteeti. Gatii teessa himadha jetteeti kaati. Gatii meeqa isinii kaffallee baana kan jedhaman. Wanni kun waan akka qoosaatti ilaalu waan kolanii gada barannu mutu lammiileen rakkoo guddaadhaaf saaxilaman. Wanni kun amma moti kasiin eegalte. Biyya tokkoof immoo malaamaltummaan jechuun hiyyeessarraa kaastee yookaan immoo namuma qabeenya hin qaba jedhurraa kaastee malaamaltummaan madda inni ittiin jireenya isaatti dhabuu fi tarsiimoo inni ittiin namummaatii fi biyyummaa lammummaa isaallee yeroo itti akka inni itti jibbu taasisudha. Keessattuu amma Oromiyaa keessatti dhibdeen gama malaamaltummaatiin jiru biyyattiin akka isheen of taatee hin jiraanne gama siyaasaatiin gama dinagdeetiin jabaattee akka isheen dhaabbanneetiif warri fuuldura jiran waan argataniin jireenya isaaniitii fi haaldureewwan aanjeffachuurraa kaafee namoota birootiif yaaduutii fi haalawwan hojii naamusa qabanii fi fakkeenyaaf dinagdee irratti caasaawwan mootummaa diriirfamanii jiran keessatti hojiiwwan garaagaraa wayita hojjetaman maaltu hojjetama maaltu hojjetamu fakkeenyaaf piroojeektiin tokko wayita kennamu carataan tokko wayita ba'ee kennamu haalli itti malaamaltummaan biyya kana keessatti deemuutii fi nyaachisanii nyaachuu kan jedhamu wayitu jira. Dhaabbileen gurguddoon biyya kanaa dhuma dubbattuu leellisa dhaabbileen akka yuunivarsiitii fa'aa guddoon dhaabbileen sila lammiilee qaran jedhanii itti yooni dhaabbata daldalaa ta'anii jiru. Namooti dhuunfaa amma fakkeenyaaf biyya kana keessatti wanni eegalame gaafa ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahimad gara aangoo dhufan wanni eegalame maanii garaagarummaa baatii 4 fi 3 gidduutti wal gurmeessanii gareedhaan feesbuukiidhaan gareen tokko gurmaa'ee fakkeenyaaf ibil akka nuuf filatamu naa godha gaafa aangoo qabadhee chitatti bahe fakkeenyaaf an kantiibaa magaalaa akka ta'u isin naa iyya feesbuukiidhaan an immoo gaafa achirra bahe isin fayyadaadhaan aktivistoota mataa isaanii ijaarratanii kasaan munyookaan gaafa gara aangoo saniitti akkuma inni jedhe san baanuma feesbuukiidhaan eebel nama akkanaati nama dhansanti aangoo qabata aangoo qabateen immoo namni sun deebi'ee jara san waan baasu qabaa jechuudha. Rakkoon adeemsi jijjiiramaatu rakkoo karoora biyya kana keessatti achirraa kaasee. Lafa gurguruudhaan yookaan immoo waan addaa daldala keessatti gatii meeshaalee daldaltoota walii galanii dantaa argachuudhaaf dabaluu fi qobaatti immoo ofiitii waa argachuu irratti kun malaamaltummaa biyya kana quucarsuu fi dantaa uummataa
danda'amu waan ta'eef gabaara dhabamsiisu adeemsa waan akkasiisu waan kun mootummaan tarkaanfii fudhachuutii fi namoota yakka kana raawwatan adabbiidhaan adabuu yakka isaan raawwataniif akka isaan mana murtiitti dhiyaachuun murtii amansiisaatii fi barsiisaa ta'e akka godhatan gochuun mootummaan dirqama qaba. Lammiileen illee akkuma Dr. Samuel Asaaban isaanii keessatti taasisaniin odeessaalee jiran mootummaaf gabaasu yookaan miidiyaaleedhaaf gabaasu waan qabatamaa jiruun akka hojjetan gamanumaan dhabanii kan jiranii nullee malaammaltummaan cabiinsa mataa dinagdee biyya tokkootiif yookaan boquu siyaasa biyya tokkoo cabsuu keessatti dugdaa fi utubaa biyya tokkoo diiguu keessatti humna balleessaa akka ta'e namuu irratti walii galee kanaan wal faana dhabamsiisuun dirqama ta'a jenna. Egaa yeroo keenyatti fayyadamaa deemuuf gama oduuf odeeffannoo keenya isaa lammataa waan hongeetiin wal qabatu taasisu kanasumarraan kunuunfine. Dhimma hongee wal qabatu irratti rakkoon hongee kun komishiiniin sodaa hooggansa sodaa balaa Oromiyaa akka jedhetti qaanaalee godinaalee Oromiyaa 8 keessatti rakkoon hongee mudachuu fi keessaayyuu godinaaleen gara kibbaa fi Oromiyaatti argaman Baalee fi Boorana Gujii faa dabalatee Harargee akkanuma dabalatee Shawaa bahaa kanallee gara Fantaallee kana dabalatee hongeen mudatu hordofee horiin waan nyaatu dhabee rakkataa akka jiruu fi komishiiniin hooggansa sodaa balaa Oromiyaa loon keessayyuu horiin Booranaaf akka malee miidhamaa akka jiruu fi loon Booranaa sanyii filatamaa akka ta'e beekamaadha. Akkuma Afrikaattuu horii filatamaadha horiiwwan Tanzaaniyaatti aansee jechuudha. Kanaaf horiin kun akka inni hin dhumanne sariin isaa yookiin immoo fincaan isaa akka lafarraa hin banneef jecha parsantuma 10 illee yoo dandeenye hambinyaa jennee keessa sadarkaa sanii munyuuqaa jirra ko jedhu kaasanii kan isaan turan yeroo tokko wanni hongee wal qabatu kun amma sadarkaa horii baraaruura dadhannee dhiinyee horii nama baraaruutti deebinee jirra ka jedhu komishiiniin hooggansa sodaa balaa Oromiyaa dubbateetii kan inni ture. Rakkoo hongee kanaan wal qabatee immoo deeggarsoonni karaa adda addaatiin walitti qabamaa jiru. Deeggarsoonni qabaman tokko tokko sababa rakkoo nagaatiif imala isaanii lakkaa godhaa hin jirre odeeffannoon tokko tokko ba'aatii jiru. Fakkeenyaaf deeggarsi guddaan walitti qabamee gara godinaalee Gujii fi Booranaatti geeffamuudhaaf rakkoo nagaatiin wal qabatee waan akkanaa kun akka gaggeeffamaa hin jirree fi gama kaaniin immoo odeeffatteetta natti fakkaata waan gama godina Booranaa san jiru. Midhaan walitti qabama haga ammaa gargaarsi qaamolee adda addaa irraa dhufee uummata dhaqqabaa akka hin jirre odeeffannoon ba'aa jiranii irratti dabaltee yaada. Gama hongeetii waan jiru kan ammatti kaastee Oromiyaan hongee balaa uumamaatiin reebamaa kan jirtu ta'uun beekamaadha. Balaa namtolchee kan waraanaatiin cinatti jechuudha. Waan namni fide namumatu fura. Karabbi fi immoo rabbumaan humnaaf kadhannaa waan akka safuuf duudhaa keenyaatti qabnu waaqa kadhachuun dirqama. Saniin rakkoo lixa Oromiyaatti jirtu kibbi Oromiyaallee jirtu waan waraanaa wal qabateen alatti hongeen uumamaa kan gammoojjiidhaan wal qabatee godinaalee akka Booranaa, Gujii, Baalee, Harargee keessatti rakkoowwan ulfaatoo fi dadhabsiisoo ta'an kan humna Oromootiin ol ta'edha kan ittiin Oromiyaan reebamaatii jirtu. Sanaan egaa haalli sadarkaan hooggansi bulchiinsa naannoo Oromiyaa yeroo tumsa godhame kana wal harkaa fuudhee bakkeewwan hongeen reebaman kana bakkeewwan hongeedhaan nyaataman kana itti qaqqabsiisaa jiru. Haalli isaa maal akka fakkaatu komiin ni jira. Gara Booranaatti bilbiluudhaan galgala oduu keenya kan amma asitti aanee dhiyaatu kan oduu sa'aatii tokkotti illee darbaatii turiin jechuudha. Haalli itti namoonni gargaarsa asii sassaabamee dhaqu argataatii jiran quubsaa akka hin taane walitti qabamee magaazina keessa taa'aa akka jiru namoonni osoo midhaan asii deeggarsi taasifame magaazina keessa jiranii beelaa akka jiran dheebotaa akka jiran akkasuma loon illee daran maqaa gargaarsi godhamaatii jira jedhuun golgaa sana jala taa'uudhaan beelaan reebamaa jiraachuu isaaniitti kan kaasanii sana keessatti aanga'ootallee akkasumas ammoo namoota dhuunfaa akka carraa ta'e namoota midhaan geessanii achi jiran illee argannee dubbisneeti kan nuti jirru. Sanaan waan aagaa ammaatti taa'atii jiru hooggansi sadarkaadhaan jiru maal gochuu qaba kan godinaa kanaana. Astaanii warri deeggarsa achi taasisan immoo yeroo deeggarsa godhan haalli inni ittiin uummata qaqqabu maal fakkaata kan jedhu qorannoo geggeessuudhaan galmi yaadameef hojjetame haga ga'amutti biraa osoo hin deebi'an ta'e namoonni deeggarsa taasisan jechuudha. Sun waan fala guddaa barbaadudha. Fakkeenyaaf sababa lolaatiin yookaan sababa waraanaan sababa rakkoo nageenyaatiin jedhuun Boorana keessatti yookaan Gujii keessatti humnootiin asii maallaqa walitti qaban midhaan geessan uffata geessan osoo achi hin ga'iin gara naannolee biraatiif geessuuf dirqamu jechuudha. Yookaan naannoo Affaaritti geessu yookaan naannolee biraatti geessuudhaaf ni dirqamu jechuudha. Sun rakkoo nageenya Oromiyaa jechuun namni nageenya kana danquu nama jireenya uummataa hin feenedha waan ta'eef qaamni kamiyyuu nama beelee nyaachisuudhaaf tumsa taasisuu qabaani malee namoota
deeggarsa taasisan kana namni tokko yookaan namni rakkoo hokkoratti geessu yoo jiraate sunillee naamusa Oromummaatii fi sirna Oromummaa ganamaatiin kan wal faalleessuudha waan ta'eef itti seenanii ilaalanii bakka hongeen jiru marayyuu rakkoo nageenyaa sodaa maal osoo hin jedhin itti dhiyeenyaan hubatanii nama dubbisuun abbootii gadaa haadholii siiqqee waliin ta'uun deeggarsa taasisuun barbaachisaadha jenna. Gama biraatti waa'ee gargaarsaa kana wal qabatee wanti dubbattu garuma malamaltummaatti nu deebisa wanni kun amma fakkeenyaaf warri malamaltummaa hojaan kun ceeraan beekan beektaa waan fudhatanuuf waan dhiisanullee hin beekanu. Amma fakkeenya waan gargaarsa akkanaa kanaan dhufu dhuguma nyaattii illee gadi dabare faayidaa akkamii akka irraa argattu illee gaaffii namatti ta'uuma. Uummata achi rakkataa jiru dhugaa dubbachuudhaaf uummanni horsiifatee bulaan jechuudha Oromiyaa keessa jiru warra hongee rukutaman gara godina Booranallee ta'etu gara godina Gujiillee ta'etu ilaalte mana isaanii diiganii horii isaanii nyaachisuu irra sadarkaa ga'anii irra ga'anii jiru. Wanni kun nama gaddisiisa yoo ilaaltu horii isaanii baraarfatuuf jedhanii namni loon 100 qabu namni loon 50 qabu har'a kadhataa ta'e argamaa jira. Horiin namni loon 100 qabu loon isaa irraa dhumatanii innaan kadhataa ta'e rakkataa ta'e arguun akka malee nama gaddisiisa. Sadarkaa kanatti gaafa abbaan qabeenya guddaan sun gadi bu'ee rakkatu sababa hongee sababa balaa uumamaa ati immoo gargaarsa isaaniif dhufe karaa hambifattee nyaatta yoo ta'e waa'ee Oromummaallee miti waa'ee siyaasummaallee doon ta'e waa'ee Angoollaa doon ta'e namummaan keetii gaaffiitti ta'uuma jechuudha. Kanaaf rakkoowwan kanaa wal qabatan kanarratti warri hoggansi sodaa balaa Oromiyaa fi akkanumallee ammoo warri farra malamaltummaa qaama Finfinnee keessatti walgahii godhataa jiran komishiiniroota naannolee hundi hirmaatanii jiru waan ta'eef warri sadarkaa godinaatti jiranillee waan kanarratti hojjetanii keessaayyuu qaamoleen hawaasaa kamuu jechuudha eeruu kennanii poolisootaaf qaamolee dhimmi ilaallatuuf eeruu kennanii akka rakkoon kun furamu godhuu danda'utu irra jiraata malee qabeenya uummataaf dhufe waan akka hin taane qisaasa'uu hin qabu bakka yaadame osoo hin gahin karaatti nyaatamuu hin qabudha. Gama biraatiin egaa tumsi barbaachisaan immoo godhamuu qaba ammallee gargaarsi godhamaa jiru laafaa ta'udha. Egaa gargaarsa godhamaa jirurraa yoo kan dubbannu ta'e ammoo waldaan misooma Oromiyaa guyyaa kaleessaa jechuudha qarshii miliyoona 8.5 kan tilmaamamu meeshaawwan garaagaraa hookaa loonii akkasuma uffatanii rafan midhaan akka boqqolloo wantoota garaagaraati kan inni gosawwan gargaarsa garaagaraa bituudhaan gara konkolaataa 14 tiraakerii kan wal harkisu konkolaataa 3 dabalatee jechuudha akkasuma roottoo bishaaniillee kan leetira gurguddaa qabachuu danda'u waliin gara sanatti gara gammoojjiilee Oromiyaa kan hongeedhaan miidhamanitti akkasuma godinaalee Oromiyaa hongee reebaman kanatti deeggarsa taasiseeti kan inni jiru waldaan misooma Oromiyaa egaa gargaarsa kana guyyaa irraallee kanneen akka godina Baalee fa'aa qaqqabsiisee godina Baaleetti illee walirkaa fuudhiinsa taasisaniiti kan isaan jiran jechuudha. Akkuma kanaan namoonni biraan illee deeggarsa gochuu kan barbaadan karrisaa banaa ta'uutii fi karaa koomishinara hooggansa sodaa balaa naannoo Oromiyaatiin quunnamanii deeggarsa isaanii taasisuu akka danda'an dhaamsa illee dhaamameeti kan jiru. Kanarree oduu keenya keessatti kaasnee turreerra kana yoo jenne egaa yeroo keenyatti fayyadamaa deemuuf gara oduu biyya alaatti ceena. Hayyee odeeffannoo biyya alaatiin akkuma jalqabarraa kaanyee turre dhimma Raashiyaa fi Yuukireenii dhimma Raashiyaa fi Yuukireen kun kana dura sadarkaa ololaatti kan inni deemaa ture. Wanni kun eegii waraana addunyaa lammaffaatiin duuba waraana ololaatti ture Cold War kan jedhamuun sun waraana sanirra aansee yeroo lammaffaaf wanni akkanaa kun deemaa kan jirtu rakkoon Yuukireenii fi Raashiyaa jidduu jiru jabaataa dhufee jira. keessattuu imbaasonni gurguddoon teessuma magaalaa biyyattii ka Yuukireen keessa ka godhatan Kiyaav keessa ba'uuf dirqamaniiti kan isaan jiran biyyoonni hedduunis waamicha gochuun lammiilee isaanii waraanni saatiiwwan muraasa keessatti eegaluu danda'a guyyaa kamiyyuu saatii kamittuu waraanni ka'uu danda'a ka jedhan sodaan guddaan akka jirudha. Raashiyaan gama isiitiin dubbii ministeerri dantaa alaa Raashiyaa jechuudha Dimitrii Kulabaan Raashiyaan ejjennoo isii saatii 48 jidduutti akka nu ibsitu barbaanna adeemsi isii egaa eessaa akka ta'ee fi maan akka yaadde akka nu ibsitu waraana isii hedduminaan kana dura 1,100 ka ta'an gara daangaatti siksitee turte ka jedhamuu fi Ameerikaan Raashiyaan Yuukireen weeraruuf qaccirra geettetti ka jettu sodaa akka qabdu kana dura ibsaa turtee jirti. Pirezidaantiin Yuukireen Volodymyr Zelenskiin garuu haga ammaatti ejjennoo Raashiyaa weeraraatti Raashiyaan Yuukireen weeraraatti jedhu kun ifatti wanni nuuf galee hin jiru ka jedhan yoo ta'u gursaan pirezidaantii Ameerikaa Joo Baayiden Jeeki Sullivan ammoo saatii barbaadamee fi
guyyaa yaadamne keessatti waraanni ka'uu akka danda'u akeekkachiisaniidha jechuudha. Xiinxala qabaniiti jiranii dhimmi Raashiyaa fi Yuukireen kun akka waraana addunyaa sadaffaatti illee sodaa guddaa kaasaatee kan inni jiru keessattuu Raashiyaan haleellaa raawwachuuf sodaa jechuun egaa biyyoonni garaagaraa haala isaaniitti Yuukireen keessaatti lammiilee isaaniitti baafataatii jiran ni firaata. Odeessaaleen kun har'a ba'ee san dura garuu Ameerikaa akkasuma biyyoonni akka Jarman fa'aa biyyoota lammiileen isaanii Yuukireen keessaa akka ba'aniif dursaan yaada dhiyeessaatii turanidha. Joo Baayiden egaa gitee isaanii pirezidaantii Raashiyaa Vilaadimiir Puutiin waliin bilbilaan kanaan dura wayita taasisaatii turanitti waraanni Raashiyaan itti jirtu kun daran waraana hamaatii fi addunyaa kanallee gara dhibdee waraana biraa akkuma tammakaas waraana addunyaa sadaffaa kan jennu sanitti geessu mala kan jedhu kaasaati kan isaan turanii gama biraan Yuukireen keessaati daandiin qilleensa Neezerlaand KLM jedhamu wallee balaliinsa isaa gara Yuukireenitti taasisuu ifaan dhaabeetti kan inni jiru kun sodaa waraanaa Raashiyaa Yuukireen gidduutti ta'uu malu akkuma jalqabayyuu loltoota 100 kan isheen daangaa addaa Yuukireen irra karaa Raashiyaan keessatti turteen kan wal qabatudha. Ameerikaa akkasuma Jarman biyyoonni mootummoota gamtoomanii kan gamtaa nageenyaallee walgahii isaanii baatii guraan ala gara jalqabaa keessa taasisaa turan keessatti waa'een Raashiyaa waa'een Yuukireen haalaan yaaddessaa fi ulfaataa ta'uusaa kaasaati kan isaan turanii. Yuukireen egaa muddama waraanaa naannotii garaagaraa keessatti haalota garaagaraatiin jiru kanaan egaa qabbaneessuudhaaf yeroo ammaa kana Raashiyaa waliin kan gamtaa Awurooppaatiin walgahiin akka taa'amudha kan ishee yaada dhiyeessiteetti jirtu. Yuukireen egaa waan gamtaan Awurooppaa yookaan biyyoonni miseensota gamtaa Awurooppaa ta'an kun immoo muddama isaan gidduu jiruuf fala waarawaa kaa'uu danda'a laata kan jedhuutii fi haalli qabatamaa waraanatti miseensa jedhullee akka hin jirre ammoo akkuma tamma yookaas pirezidaantii Yuukireen Vilaadimiir kaasaniitti kan isaan jiranii. Kanaan egaa waa'een Yuukireeniitii fi Raashiyaa akkasuma Ameerikaatiif biyyoonni biraan sodaan isaan qaban maal akka fakkaatu immoo hordofnee makan daawwattoota keenyatti maa deemuu ta'a. Kadhuma egaa guyyaa jaalalleewwanii kan jetterraa kaasneeti har'a addunyaa mararratti bifoota garaagaraatiin kabajamaa jira. Sanarraa kaasnee yeroo keenya guduunfina. Waa'ee dhimma guyyaa jaalalleewwaniitiin wal qabatee guyyaa jaalalleewwanii kun akkamitti akka jalqabamee oduu gaafa qophii shirri kennaan daawwattoota keenya biraan geenneeti kan jirru sa'aatii keessaan dhumataa jira daayirektarri keenya waan nuun jedhaa jiranii fi warra jaalallee qabaniin guyyaa jaalalleewwanii gaarii jennee ni atobaanee yeroo adda addaatti sirnoota garaagaraatiin ni kabajama. Biyya kana keessattis kabajamaa haala inni itti jirutu jira. Kanaan dura aadaaf safuudhaa biyya kanaatiin waa'een jaalalaa gaafa ka'u saalfii fi naamusa yookaan bifa jaarsa biyyaa hammateetiin kan yaadatamuuf kan kabajamu. Kaammaa sanarraa faallaa kan ta'e addunyaan gama isheen deemtuun duukaa imalanii jaalala dabarsuu kanatu jira. Sanaan egaa harri guyyaa jaalalleewwaniiti akka addunyaatti namoonni jaalallee hin qabnellee siingil maan jechuudhaan kan isaan kabajantu jira. Sanaan egaa guyyaa jaalalleewwanii gaarii guyyaa miidhagaa isiniif haa ta'u jecha odeeffannoon keenya kana fakkaata ture. Dhimmoota garaagaraa irratti daawwattoota keenya biraan gaate kan haga ammaatti yeroo gaarii dabarsine nagaanuudhaan addaa baan. Hamboruu mashii ture leellisaa Alamuu ammoo waayila kiyyatee nafaana tureetii jira. Akkanumallee gama ogummaa teeknikaa fi kaameraatiin olii adii badhaasaan waliin ture jira. Waan ulaataa turtaniif galata guddaa qabdanii televezyiinii fi FB waliin turtiin keessan amma laataa hojjenna fayyaa tura.